إيه سنة أنا كمي نجامي جرتات يا طيب ما صحتي بدي هلا بدي إذا إيه بدي أنت ترانا في بر قرار فودي ما بردرا مالي دمين نفني على سبيرة نروح ليه أنا برا تكون أنت مفتي نبرا عفتي ماذا دول أبدني لا لا لولاني بر ما لو تعرف كنوا جول ماشي دوكا دي من كان يوكين تولي ديني يوكين مو جارسان قبي ديتي مرتي سنان جديت ما جولين دبستو جولين باي تاراني تو بقى يشيد اللولا جيرو كنافني سيدي بدي ماشي أكبر بعدين هقول إني تنقفتود akkamitti dhimma ishee teettaati nama sitti dhufu tokko hiriyaa kee tokko dhimma ishee teettee maan isin akka obboleettii keetiitti ittiyiteetis tumteetis deebisuu qabda akkamitti dhimma ishee ittaanati. Osoo ijoollee taatee fakkaatu garuu isin nama guddaadha waan isii baasuun beetechuuf galu. Akkasumaan jedhin hiriyaa teeti bari hiriyaa tee akka obboleettii keetiitti ilaaltee loluu ni qabda. Maaltu nu dhibeen allayyaa haalitti waan kiyya beekamaa keessi maaltu rakkata. Ara waaqanniifama jedhee akkanan jedhani akkanammaan jedhini. Ati lammata waan akkana kana ittiin deebii maalumaafuu ani amma karaa manaan gala waan ta'eef yoo ishii si bira dhufte gorsi ati. Tole. Bakka nagaan ture. Ati gizee hundaa naan lolta. Dhagaa dammee ani gizee hundaa waan si loluufi rakkoon namni yookiin haajaa si baay'ee si lolaa jira. Warreen si duuba deeman kan ittiin. Jaarsan qaba biyya dheedhiiti amansiisi. Jaarsas qabaattee qabaachuus baatte amansiisuu qabda. Nuti uffattee jedhaniiti haaloo si bahu nama bira dhaqxu miidhamuu dandeecha. Gizee hundumaa sittan hima garuu ati naan dhageessu. Gizee hundumaa naan lolteettee na jibbitee halaala deemaa jirtaa miti. Garuu har'arraa kaastee waan ani siin jedhu yaadachuu qabda yaadammi. Ati yaa'ii baay'ista. Yaa'ii baay'ista naan jettee miti dammi. Homaa rakkoon qabu. Erga yaa'ii baay'isee guyyaan ati immoo dhiifama jettee na bira dhuftu tokko waan jiruuf kanan hin raaffatiin. Inni dhufu si bira dhiifamaaf. Tole hin dhufu jettee miti. Garuu itti yaadi mana taa'iti ammaaf siin galu ciisiti itti yaadi mana keetitti. Tole erga jette. Keetiif dammee galatoomi. Garuu waan asiin jedhe kanas hin raaffatiin amma gali karaa mana keetii. Ayyee. Ay micayyoo tanaa ani waan gaarii gizee nani loluun akka nama aaree taate nattaaraa jirti moti duraanis mana kiyya hanqattee har'a natti deebite har'as immoo keessi kiyya obsa dadhabeetina akkas jedheen garuu waaqayyo ishee waliin haa ta'u ani homaa gochuu hin danda'u kanaan booda kara dalagaa kiyyaan deemaan maaltu na dhibee waan namaati jiru. Ani galata rabbii naguma. Ati ima jirtaa eebi? Naguma jirta. Egaa jiruun maal fakkaatti? Gizee hunda bira dhuftu obsileeti bira dhayiidhaan guyyaa daqiiqaa bira asirra kun barbaadu bara akkamis si yaade si eegaa jira eegaree kun taa'ee gizee maaliif hin dhufreedha? Ati gizee asii bira na bira dhuftee si eegu deemtee obsileeti bira dhayiidha maaliif garuu? Hachis hin deemu. Eessa deemtaree kophama kan mana walaa jirtaa kan hunda? Ishiin jibbee jira. Baga bira dhaquu dhiistee isiin bira kanuma nama lolaa oolti isiin nama gaarii miti nama badaadha nama gaarii fakkaatti malee. Sirri keeti. Assalamu alaikum. Waalaikum salaam. Akkam ooltan? Yalla nagaatti. Beektaa? Sillalaa namjoo. Tuffattee deemtan mintalattiin ture. Aboo isitti nu jala oolta. Ati akkamitti asii yaada kan deebisuu dadhabde? Ani immoo isii akka keessanitti deebisuun salphaadhaa garuu hin jarjarin akkasii maal jarjartan akkana? Amma nu argitee baate? Isin margitee baatee na fakkaata maal beeka? Haa micoon gaariidha isin micoon nama gaariidha. Amallee isiillee gaariidha hedduu bareedduudha. Miskiinas nama gaarii. Isiin nama kaayooti. Nama gaariidhaas ammallee yaada isii haasofsiisee argee jiraan. Yaadni isii guutuun kanaas waan guddinaa waan gaggaarii yaadni isii waan gaariidha. Kanaafuu yoo isin diddes isin ustaniituma jala hin deddeeminaa. Yaada addaa qabdi jechuudha moo akkamiin nu jaalanne nu tuffattee jechuudha fuula isii rabba gammachuu yaadni isii nama guddina barbaadu nama ammallee nama gaarii barbaadu isin yoo isin didde safuullee eeggadha isin namni dhalaa takka kalaas yoo si didde wanni jala deemaa oolaniif hin jiru. Kanaafuu jalas deemaan oolina dhiisaas jala hafaa. Akkamitti beeku? Nama dhibe kan maal jaarsa kiyyaa kunu? Ati bar seenaa kiyya caalaa seenaa isii harka qabdama akkamitti beekti?
Ayyeroo hundaa kan nama gaarii tokko akkanumatti yeroo isin sibira dhuftu argamale ani sabbee qaba biraati. Haga kana hunda haasaftee isiin akkana nama gaariidha jettu. Anaan takkaa maaliif nama gaariidha naan jedhe. Maan kaan isaan bira wayii si dubbadhaaree sanii yeroo ati na bira jirtu miti si duuba dubbadha malee. Laalu biratti nama gaarii masiin jedhaadha. Akka intala gaarii taate intala mana keessa qabaatu hojjetee jaarsan kee jabeessitee qabattu nima dubbata yeroo baay'ee. Natti hin fakkaatu. Laala nama gaariidha. Isiin nuyi diddaati isaa maal irraa shakkite nuyi diddaa jirtu kun. Ati jaarsa kan kee maal shakkitaaf jaarsa kan kee dhiisi mucayyoo akka jaarsa kan kee ta'inuu waliin shakkeen gara keenya nu deebise harkaan nu galchi. Akkami gaarummaa isii kanatti arginu. Maal isiin nama dhiisitti kanumatti arginu gaarummaa. Hayyee sun hundaafuu jajjabaadhamee animillee dadhabee dalagaa irraa dhufe uffata kana ofirraa jijjiira. Ati kai isaanii shaayii danfisi kan Anteetu. inni dhufa uffata ofirraa jijjiira. Saatoo isii duraanuu jaarsa kiyya irraa shakkaa ture beekte. An akka isiin asii fagaattu godhuu duraanuu fedhii qaba. Ammaan boru ganama dhuftaati. Anatu iyyuu harka keessatti akka godhu godhee sii galcha isii waan takka yaadinati. Wayii jaarsa keetiin akka jaarsi kan kee waa'ee isii kana bareechisee maruutti walii dhiyeenya wayii qabanii. Si qofaa miti anumaayyuu na shakkisiise akkamii irra deddeebiin gaarummaa isiin. Faranuyyuu kanaaf walii dhiyeenya isaanii shakkaa jira. Amma urgaas ta'een yeroo dhufnerra waa'ee gaarummaa isii qofaas. Kanaafuu amma akka gulugee harkatti sii galchaa ati. Sa'aatii asitti bilbilee kootu sin jedhetti sa'aatu sirriitti sun dabarsin dhuftanii sitti yaama. Mataarra osoo hin dhufne amma karaas deemna karaas akkasii ati yeroo sanitti nu qopheessi. Akka godhi maa kun dubartiin qabani. Bartaan irratti dhiisiti waan hundaa. Eeyywa akkasitti jabaadhuti waa hunda sirra deemi. Tole. Yalla nagaan bula. Amaana. Duraanuu irraa shakkaatu waan ture irra kallattumaan ifa baasee dubbate namarratti. Wannan shakkiin oolanne. Kun salphaa miti harkuma kiyya keessa jira isaan hunduu. Boruma ganama waamee isaan lamaan asitti wal argisiisee haa fuudhanii taphatee uummata taasisu. Oh, intalatti mantu maal na dhawe jiraata barnaa harka jira jettee malee. Antaan bira kalee bira dandeessu. Ni amansiifti raasii fitu nuuf. Ni amansiifti dhalaan ni amansiifti raasii fitu nuuf beeka yoo. Ani waan sodaa. Isi bitaa amantiirraa dhala amma kana wayaan namni amantiirraa qabu. Kun jaarsa qabdi maa shakkite moo tanaa laatu moo maanta akkas hin gootu. Jaarsa qabdi garuu jaarsuma ofii dhimma kan wal shakkan. Isarraa shakkite jaarsi sun isiin jaallatana fakkaata. Taan jaallatee intalatti nama jala deema. Ishiin tuffatte sanii miti amma ishiin hundaafuma telefoona guddaa fi jette. Dhaqeetu malaaluu qaba tuffiin kun barbaadoo tuffatan si jajjabeessaa. Telefoona guddaa godhatu dha. Guddaa kiyya sanii dhaqa guddaa kan keetu san fuudhee dhaqaa jiru. Raasii fitu. Tiyya xiqqoo sammaan naagootiin kan keetu guddaa fuudhee deemaa. Nuu bareedu moo yoo. Argannaan isii argannaa. Intalan jedheen bara argan beeka. Waa beekaa fi bobbomii jedhu osoo qabeenya nuuf kenne kanneen sila guyyaan kan galchaa kan baasnu fedhe. Isii raasii finnaan poolisa adduutti dubartaa jira isii shakkii. Waan sidhaa hojjetu garuu wanta kana qoyisaan hojjetu qabu. Icciitii akka ta'uu qaba. Achii qabamnaan ministeera si baanan akka hallayyaa seentu beekamu. Kana siidhaa mana akka hiriyummaa. Boqaa dhugaa gideedha itti. Lattii baraan duraa fuudhuuf malee akka jira yeroo kaawwan dhalaa arginu garan magaran kaan finnee yoo jennu ta'uu hin ta'u sana argitee intalti bareeddu nama jiruuf ta'u. Ani wanni lihii keessa aarii kana keessa mulluu na galche diddaasin guyyaa meeqana dhaalatte santu yaadan aarii keessa na galche. Mucayyoon beeksitti kaayyoo qabdi. Garuu amma silkiisitti kenna. Ati bilbila illee naa jabeessi. Maraama tana waa milkaa. Eesh du'aa ima naagu. Nagaa ooltee? Fayyumame. Jirta? Akkam jirta? Maaliif turte akkanatti? Bareen ture makiinaan kun argamuun beektaa? Hafta jedhee bara. Akkanatti turraan kaayyoomti fashaalomtee oolte bara. Kaayyoon maal fashaalomte? Ani kamaa hirriba dhabee kalii guyyaa maaliif yaadaa? Maal manaa qopheessite akkam raanaa xumurtee? Na tokko sii dhaye. Kun iccitiidha. Anaaf si malee hiriyyaan keetu namni tokkollee beekuu hin qabu. Namni jaarsi kee dhaga'e ta'ana jireenyi kiyya battinnaa'e jaarsi kiyyallee inni hiikarrumaan ta'a. Kanaafuu nama tokkotti illee himuu hin qabdu. Ani waa akkanaan dubbadhu ati isima harkaan dhaga'e. Maaliif jireenya kee ijaaree kan kee diigaa? Namni sa'a kanatti dhufti jedhe. Yoo isiin dhufti ani bishaan qopheesseefii jira. Bishaan sanitti waa guudha kennaafi yoo bishaan san dhuyidee rafti isii. Yoo isiin rafte bira dhayxeetumaan akka nama isii yoo rafee wayiitti suuraa kaaftaa
achiin booda suura sanii sodaachifta yoosii waa takka jettee nama jirraftee suura itti agarsiifte hin sodaachistee akkasitti harka keetiitti galfattee jechuudha. Ichi booda fuudhuun si dhibbusi. Malli akkanaa kana marraffisan kun illee hin jiraa? Hin jira maaltu wanti hin jira jetteeti. Akkas osoo ta'e maal dhalaa meeqatu nu tareessiif fakkaata armatu? Maal goota lama takkummaanuu sin geettu. Amma tama dhaqqaban bishaan tama dhaqqabata ol qabatan jedhanii tanuma harkaan nu gayan. Waan takka yaaditti harkaa si ga'a. Ta'ee lafa keessa galee jira. Dhuftee? Isuma eena. Assalamu alaikum. Waalaikum salaam. Waalaikum salaam. Akkam nagaa? Nagaami. Jirta? Alhamdulillah. Sillee oduu si qabeeti. Afaanuma baga akkana siyaasisiisaa jira bakka mirka'eeti. Bishaanumallee taatu sinii fida. Tole. Galatoomne. Hodhufaa dhugi. Ta'ani. Taphadhaa kamaa gadhistanii teetta. Taphatarra. Galatoomne. Oma galanni barbaachisu. Jaarsi hoo kam ta'e? Jaarsi dalagaa deemee amma dhufa. Himetta? Amma dhufa. Amma yeroo geetti fakkaatti amma dhufu ka'eera. Karaa biraa hiriyaa gurguramu qajeelee nama dhufare. Amma dhufa gisa tokko tokko yoo taate mala gisee wanti goggoro. Goroome? Maali damme irriba si qabe kottu ol jedhu ol jedhu. Beera si raffisa ol ka'e. Goottu amma seeni kunoo ulaan banaas jiraata fi osoo jaarsi keenya irratti ufin beektu si moobaayilii kee qopheeffadhu deemu. Hin jira moobaayiliin kun? Fudhu deemu tafi. Cofate ulaa eewa akkana wayya. Maal ganaa hinaafan gubadhee jaarsi kiyallee waanuma. Gaarii isii waan bareede isii malee haasa'u. Homma kiyyaa yoo akkasanii hin beeku. Maaltu as na fidi? Maaltu as na fidi? Yoo nan bade maaltu as na fidi? Yaa Rabbi kiyya. Ya betul. Dalle. Maal taate? Maaltu asirraa fidi? Maalitti beekan mataan na dhukkubaan ciisan jettee deemte? Ani maammoo. Eesim. Maan na laaltaa miti ati har'a booda tiyya. Akkamitti? Akka fedhe haa ta'uuti har'a booda harka sideeffadheera ati tiyyu. Wanta akkanaan ta'u
Ani garuu maal ta'e sirriitti argame. Ifuu mana dhukkubeettee deemte. Ana soota sitti maaliif akkatti sireerra baate rakkatiin kanaaf. Natti fakkaane. Isin garuu soorata. Qulfin akka harka keenya gala hin beektu nu arrabsuuf deemtiyyu. Isi kana booda nu arrabsutullee homaa fidduuti. Ati garuu galata guddaa na biraa qabda galatoomi. Maa galanni barbaachisa. Jecha osoo hin ta'in ofii jechaan kana godhe jaarsa kee hambisuufani. Salaamu alaikum. Waalaikum assalaam. Dammi akkami? Maal taate maaltu galee har'a? Maal taate samuuna kana hin baddeesi? Maal taate ree maaltu akkatti si gurraachisse? Kaamilaa biree ture. Achi booda hoo maaltu uumame ree? Sariira of arge. Siree irratti of arge? Eenyu waliin siree irratti of argite? Akka ittiin beeku mucaan tokko achi jira. Kanan jedhu damme inni mucaa akkamii taati garuu sirriitti beektaa mucaa kana? Hiriyaa jaarsaati. Hiriyaa jaarsa ishii gurraacha sammuu? Dammi ani duras sitti himnaan jibbitee deemte. Ishiin afaan sitti tolteetti si galaafatti. Namni afaan sitti tolu si miidha. Siin jennaan diddeemati waan ani siin loluuf na bira eessite. Gizee na bira dhuftu garuu wanti tokko sirratti raawwatamu. Waggaa meeqa mana kiyya turte. Maal gochaa deemte? Sitti maan ture ati garuu na jibbite. Amma mee maaluma si godhan natti himi. Ati hin beektu waan sirratti raawwatan. Ani waan beekuu hin dandeenye. Akkamitti beekuu hin dandeenyeeti? Bishaan dhugee. Achi booda bishaan dhugdee? Waan ta'e hin beeku. Ani duruma sitti himi bara. Gizeen mana namaa deemee bishaan cufamaa dhugaa akkamitti jetteet na tuffachaa baatee mati. Namoonni bara kana sammuu fagaataniiru bishaan baddaarran cufaadhaa keessan garuu wayi qaba. Siin jedhamoo siin hin jenne damme. Wanni na sodaadhe sun kunoo zoorotuma sirra gee. Dibama naa godhi dibama naa godhi. Homaa rakkoon qabu damme ani dibama si godha garuu fayyummaa kee of eegeeti kanaan booda. Ani homaa rakkoon qabu. Dhiisamman boo'iin waan darbeef. Kan darbeen darbatanii Oromoon kan dhufuuf malee kan darbeef tareera isa irraanfadhu. Kalaas damme kalaas dhiisi bakka ammaan booda ani dhiifama sii godheera garuu kanaan booda ittiin deebiin waan jiruuf immoo kan hafe itti deebi'a.